Wantot omishaf omishtuma qonnaan bultoota dabalan keessaa galteewwan qonnaa isaan tokko. Galteewwan qonnaa keessaa tokko kan ta'e xaa'oon ala barbaadameen isaan bira gahaa akka hin jirre qonnaan bultoonni godinaalee Oromiyaa garaa garaa ni dubbatu. Rakkoo madaabaraa qabna. Madaabaraan kun baqiidhaan annuun geenya. Madaabaraan aggaa'e kun siinuu siin aggeessa biyya hin qabu. Waggaa hanga jireenya kana qaata nu dhiyaatte. Qaata galfanne. Arra hin galfanne jechuudha. Komiin qonnaan bultootaa komisirriiti yeroo ammaa godinaalee dafee midhaan facaafamutti raabsuuf hojjechaa jirraa jedhu. Ejensii babal'ina hojii gamtaa Oromiyaatti itti aanaan hoogganaa raabsaa galteewwan qonnaa obbo Masfin Raggaasaa. Yuuniyoota buufataalee yuuniyoota 31 qabnuu fi gara waldaalee bu'uuraatti kan haaraa bara kanaa gara kumtaala miiliyoona 1.8 kan galee jiru. Kan bara darbe oomisha bara darbe irraa immoo kan bulee jira jechuudha. Dabalataanis dhaabbata korporeeshinii qonnaarraas kan bitne biyya keessaa kan bitne jira. Kana sadansaa walitti finnee harka keenya yookiin akka mootummaa naannoo Oromiyaatti kan of harkaa qabnu amma kumtaala miiliyoona 2.9 jechuudha. Bakka amma qonnaan bulaan keenya ariitiidhaan facaafachuu barbaadutti dafee qonnaan bulaa keenya bira akka inni ga'u hojummaan hojjetaa jiru jira. Akka biyyaalessaatti xaa'oon kumtaala miiliyoona 5 qonnaan bultoota bira akka ga'ee fi kun garuu gahaa akka hin taane kan dubbatan immoo ministeera qonnaatti daayireektara qunnamtii uummataa obbo Abarraa Lammaati. Miiliyoona 12.9 kan ta'udha kan bitame. Inni kun yeroo ammaa kanatti gara biyyaatti geejjibamaatu haalli itti jiruu fi buufata Jibuutii irra kan ga'e hanga ammaatti gara miiliyoona 4.3 kan ta'udha. Isa keessaa immoo achirrattis yeroo gabaabaa keessatti dafee gara biyyaatti akka galuuf qindoominaan hojjetamaatu kan jiru waan ta'eef gara miiliyoona 3.5 kan ta'u gara biyya keessaatti galee manneen kuusaa giddu galeessaatirraa gara naannoleetti haalli itti raabsamaatu jiru jira. Hanga ammaatti xaa'oo bara darbe biyya keessa bulee wajjin qonnaan bulaa bira gahee jira jedhamee naannolee hundarraa gabaasa dhiyaateen xaa'oon gara miiliyoona 5 dhiyaatu. Qonnaan bulaa harka ga'ee jira. Kun amma irratti gahaadha jedhameetu yaadamu. Komiin qonnaan bultootaa inni biraa gatii xaa'oo waliin wal qabata. Bakka kanatti xaa'oo bitachuudhaaf bilimmata bituuf waliif dadhabneeti harka qalleeyyii isaaf harka qalleeyyii akka gaddeebine jirra amma sosoo dadhabne. Hunda keenyaa ol ta'ee jenna. Kanaan waan kana kunoo akkanaan haqmi keenyaa ol ta'ee nuun jifate. Fichaan kennallee xaa'oo kana barate amma barana nuun kennu waan nuun kennu hin qabu homaan xaqqabu faayidaallee hin qabu jecha. Haala qabatamaa addunyaatiin gatiin xaa'oo dabaleera. Akka naannoo Oromiyaatti akkaataa fageenyaatiin xaa'oon kuntaalli tokko birrii 4,500 hanga 4,900 gurguramaa akka jiru himu obbo Masfin. Inni xiqqaan qarshii 4,500 akkanuma kaas shaabaa haragiltaa naannoo kanarratti jechuudha. Qilleemoo Laggaarra gisee geenyu immoo fageenya sararraa kan ka'u qarshii 4,900. 5,000 kan akka naannoo keenyaatti amma yoonaatti NPSB faamiliin NPSB kan jenne sun jechuudha. Yuuriyaan dabalatu kuni kan beekamu qabu. Yuuriyaan ganaa galagatiinis ganaa beeksisaa waan ta'eef isa fuulduratti kan ibsinu ta'e jechuudha. Kana gatiin jiru jechuudha. Dhimma daballii gatii akka malee xaa'oo irratti mul'atu mootummaan furmaata nuuf haa laatu jechuudhaanis gaafatu. Qonnaan bultoonni. Kana irratti mangistiin maal yaadaadhaa? Otuu kana irratti nuu yaadee jechuun gaafadha. Dogomaalleetu nuu godhee waa tokko walakkaa kanaan. Yoo isin nuti dalaginni tun rakkisha taate isin nuqaaloyte. Kufnee mootummaa keenyaaf nuti akka wal dhabnu nu goosifti. Saniifuu mootummaan keenya laalee xaa'oos karaa barbaachisuun akka nu dhiyeessee waajjira qonnaatitti. Caasaa isaa keessa ta'us naggaadota dhuunfaa ta'us qoratti addaa baasee kana nu qulqulleessee ifin nu baasu barbaanna. Rakkoowwan raabsaas ta'e daballii gatii xaa'oo akka malee mul'ataa jiru waliin wal qabatee jirum hiikuuf akka hojjetan obbo Masfin Raggaasaa fi obbo Abarraa Lammaan nutti himaniiru. Yeroon kun yeroon amma taa'u teenyus miti yeroo hordoffii cimaa barbaanne bakka amma rakkoon jiru jedhames iddoo kaanis. Yeroo yeroodhaan sakatta'a ilaalaa deemnee qonnaan bulaa keenyaan bira waan arganne biraan ga'uudhaaf kutanneen hojjenna waan jedhu abdiin ga'u jechuudha. Odeeffannoon ka'u deebi'ameetu akka sakatta'amuuf carraa uumaa waan ta'eef
akka federaalattis akka naannootis waan kana fudhannee irra deebinee iddoo biraatis sakattaanii amma iddoowwan ibsaman qofa miti. Iddoo biraattis haalli akkanaa jiraachuu danda'a waan ta'eef hordoffiif deeggarsa taasisnu cimsinee dhimmoota kanaan qonnaan bulaan keenya gatii hin malleef akka hin kaffalle gatii hin taane akka hin kaffalle baraaruutu nurra jira waan ta'eef hordoffiif deeggarsa keenya cimsuun akka nurra jiru wanti nutti argisiisu.